Yaadachiisarraa attawbatu ilallah, gara Rabbii deebi'uu waan jiru. Haas dura dabre salaamatu sadr, akkamitti qomatee qulqulleessitaa waan soomana keessa milkaa'uu si dhoorkurraa. Yoonii fi haqa namaa keessatti haa ta'u ta'e sun haqa waa hundaa keessatti tawbaan aammiidhaa jeniin. Litakuuna laal umrii haaree dhaloota haaree taatee amma akka arkamtu. Akkas ta'uudhaaf maal si feesisa? Dura dhukkuba beekuudhaaf duraa jan hayyamaa ta'uuf abbummaan ifeefuu maraammaramuudhaaf aniin kun rakkinaan qabaa, rakkina kiyya baruun qabaa, rakkinaan qabaa eega arke booda baruun qabaan kun dhufaafi. Towbatuun qabaan kun maalirra namaa dhufa? Jirurraa akka feetu dhabuun, namarraa akka feetu dhabuun, addunyaarraa akka feetu dhabuun, qaamaa qalbiirraa, diinii duniyaarraa, karoora kee hundarraa akka feetu dhabuun lola hiikkaan isaa. Lolli araara fedha dhume. Akka feetu dhabuun hiikkaan isaa lola ja'ama. Diinii duniyaatti muraanni keessirraa irratuun i'ii jechuu si feetii bar. Aadatti. Hogguu akka feedhan dhaban i'ii jechuu feeti lubbuun. Akki sun maaliin jee lola akka feetu dhabuun, akka feetu dhabuun lola. Lolli maal fedha? Araara fedha. Ta'aalaw koottaa xiqqaa guddaadhaan linatuuba ilallah waan jennu ta'e isaaf jecha ta'uumaa Rabbiitiif faayidaa ta mataa keenyaatiif faayidaa Rabbi haa godhu. Namuu ganaa qaamaa qalbiin gara ifii deebi'a ganaa deebi'ee. Maal kajuu dilii dalaguun darajaa qabdu si dhoorkiti. Dilii dalaguun addunyaa dhaballeessiti. Dilii dalaguun barakaa qabeenyaatii fi darajaa Rabbi sii kenne bilaash gooti. Nabi Aadam muka kanan tuqin malee akka feetu bal'ina jiraadhu jee. Fakulaa minhaa ragadan haythu shi'tumaa. Walaa taqrabaa haadhihi shajarata fatakuunaa min alzaalimiin. Muka tanan tuqinaa malee jeen. Haa jannata kana keessa bal'inaan jiraadhaadha, nyaadhaa dhugaadha, hammoo tana qofan tuqinaadha jeen. Yoo tana tuuyxe jannata keessaa baateeti fatashqaa qabeenya maali nafaqaa ilmaanii barbaada jiruu addunyaadhaa wali qabuudhaaf ni dhukkooyta wannin tanarraa si dhoorkeef akka mashaqqooyneef ka waan jeeti. Hin tuqinii jeen muka tana. Yoo biyya tana jannata kana keessaa baate jiruu addunyaa barbaada dhukkooyta ow mashaqqooytaa jee quraana irra Rabbiin. Ahaa hayyee as jalaa maaltu naa gale? Dilii dalaguu fi bal'inni wajjin ta'u. Aadami jannata keessatti akka feetu jiraadhuudhaan bal'ina jettaan. Muka tanan tuqinii jeen. Bal'inni haa jettu taate. Kennaan Rabbi sii kenne umrii haa godhattu yoo keettu taate. Waan akka malee jechaa dalagaa keessan maanoo ofitti hin tuqin. Haqa Khaaliqaa, haqa makhluuqaa. Yoo Aadam taheetiin tanuma naa kennee dhan Aadami. Hanga naa kennetti wanni na wajji jirtu umrii haa godhattu yoo keettu taate. Ta qabdu keessaa si baasu wayi feeta? Ta qabdu tun si boora'uu wayi feeta? Tun haa toltu yoo keettu taate fitti hin tuqin. Akkanaa ee. Qaceelfamni kun qaceelfama Aadamii kenname jechuu akka beektu. Akka gorsa as duraa keessa quba qabdan. Muyni Aadam tuqe maali maqaan isaa yoo siin jedhan waan Rabbiin haram godhe hundaa xumukaa gaafas Aadam tuqe. Ni'imaan Rabbi keessaa na baasu mee maal faadha na biraa qabu yoo keettu taate waan yoo si tuqe si boochisu hunda kennaadha si biratti. Si mallatteessisiise. Akka wanni yoo dhabde guutuun si yaachisaa ni'imaa Rabbiiti. Muyni Aadam tuqe maali yoo siin jedhan waan Rabbiin haraam godhe hunda. Wanni inni na biraa yoo fuudhate an keessaa bahu wanni nan dhabu sun duuba maaltu jiraa Aadam qananii qananii Aadam dhageenye qananiin tiyya eessa jirti yoo keettu taate wanni yoo dhabde si yaachisaa hundi si bira qananii. Akkanaa ee akka dingata sin qabne Rabbiin xamada lubbuu teetii hin kaayin tokko. Ahaa ni godhiidhaani gargar nama baafti. Jiruu duniyaan mashaqqaa fiddi. Nafaqaa jiruu ilmaanii barbaadaan dhukkaahuu ta'a. Akkaan jiruu barbaadan dhukkooyne. Taniin qabu kaan hin dhabne. Aadam tahee akkam haa ta'u dhaamsa Aadamii dhaamannaa dhaama. Astaghfirullah al-aziim. Naaq ittiin dhiyaanne waan Rabbiin jibbu hunda ganaa. Ahaa tole. Asirra deebitee yoo ilmiidhaa jette wattaqullaha wa yu'allimukumullah Rabbi sodaadhaa isin barsiisaa. Ahaa sababa Rabbi sodaatii ilmiis arkatan. Jiruu duniyaadhaa bal'ina aangoo bal'ina jiruu Aadamirraa dhageesse. Haaya akkan tanaa jeetiin tawbadha. Yoonii fi sammuu jabduudhaa fi beekumsa diinii duniyaa gayaa barbaadde hoo kunoo akkana. Akkasuma ammas xilaata zaahiraa baaxinaa moohuu yoo feete, zabana feete keessatti xilaata zaahiraa baaxinaa moohuu yoo feete, biyya qabatuu yoo feete, waraanni biyya moohu waraana akkami? Waraana dilii irraa fagaatu. Ahlan lallaal diin kana baga karaa nu godhe. Fasaanni fasaada malee umaan fidu. Udaan dhiqan hin xaaharamu, fincaan huccuun xaaharu. Fasaanni biyyan tolchu. Lallaal baalageen bakkan harkattu. Baalageen darajaan harkattu. As dura gorsa as dura isinii hime keessa maaliin isiniin jee as dhaabbadhee? Umar ibnul Khattaab gorsa kennee warra biyya qabatuu deemuuf. Gorsa kenne. Boo namni nama eeggadhaa firraa isin dhoorka. Ifi immoo namni kun waan ittiin wal caalu qaba. Waan dalagu keessa wal caala. Waan dalaydu haraamii fi halaal. Diin Rabbii, salaata, waan Rabbiin jaalatu dirqama Rabbii geggeessuu kee kana jabeessi. Kana taatu firraa nama ni dhoorkitan. Yookaan qushaashini qushaashan dhoorkatu wajji gubata malee. Yoo biyya qabatuu feete diin Rabbii jabeessidha maanaan isaa. Jinaraala waraanaa ka shari'aadhaa ka Umar ibn al-Khattaab irraa dhageessan dhageesse. Namni namaaf irraa isin dhoorkaa, nama caaluu yoo feetan diin Rabbii jabeessaadha. Warra duyda dachiirra jiru guutuudhaan. Waraanni biyya moohuu danda'u waraana diin Rabbii jabeessee jechuu akkatti himtu. Haya ati koottu mataa keetii. Aduwwii zaahirii baaxinii. Xilaata zaahiraa baaxinaa moohuu yoo feete wanni si dhaabbate guutuun sii xilaataa qabadhu. Haasidaa histiin sheyxaanni jinnii insii ka si jala qotu guutuun siif xilaataa qabadhu. Wanni Rabbiin wal si dhorku, wanni jiruu tee booreessaa guutuun sii xilaataa beekadhu. Wanni ati hin feene guutuun sii xilaataa beekadhu. Kana guutuun moohuu yoo feete maal jabeessita? Wahuma qabsoo wahuma qabdee itti harkaa wal qabduutu abbaaf qabsoo beekadhu. Qabsoo zaahiraa baaxinaa jedha kitaabni. Dhageessee? Qabsoo zaahiraa baaxinaa gizee jennu, qabsoon zaahiraa baaxinaa ta zaahiraa ta namni beeku kana ijaan garta. Qabsoon baaxinaa waan jaalattu rukkatuudhaaf, waan jibbitu jalaa bahuudhaaf, haasidaa histii moohuudhaaf, abshir Rabbiin qabaa isaa irra na aansaa waan jettu hunda moohuudhaaf maal si feesisa? Diin Rabbii jabeessu si feesisa. Adilla. Qur'aana irra Rabbiin keenya kiyye innama stazallahum shayxaanu biba'di maa kasabu. Guyyaa lola Uhud wanni isaan mucucaachiseef bar shayxaanni asaabtota dogongoran san jihaada jiranii beek. Goda bakka tanarraan ka'inaa jeen bakka san irraa ka'an, Khaalid ibn Waliid duubaan dhufe. Guyyaa kana lolli Islaamaa caphee argame. Sababa lolli capheef jeen bar sheyxaanni wanni isaan mucucaachiseef garii dilii waan isaan dalaganiitiini jeen. Moohamuu yoo feete dilii dalagiidha hiikkaan isaa. Moohuu yoo feete dilii irraa fagaadhuudha hiikkaan isaa. Dhume. Kun guyyaa lola yoomiiti? Guyyaa lola Uhuudi. Akka beekama. Jiruu moohuu yoo feete Aadam irraa hin sii hime. Xilaata zaahiraa baaxinaa moohuu yoo feete lola Uhud irraa hin sii hime. Ni qabatta gabbaatu akkasii harkaan baane meeshaa teeti. Meeshaa dalagaa dhiisanii dalagaaf hin dhiyaadheen dubbii miti. Soomana kanaa fi umrii teenya dalagaadhaaf yaana. Umrii haarawa dhalatuu yoo feete. Zamanni sadiuma kamaa yaquulu Ibnul Qayyim rahimahullah. Zamanni sadii sadeen tokko ka dabre kaleedha inni. Tokko arraa harkaa wal qabdan. Tokko boruu ni hun dhufne. Zabana kana sadeen daqiiqaa takka keessa tolchuu dandeessa jee. Daqiiqaa takka keessatti. Zabana dabre nadaamaadha. Zabana dabreef nadaama. Ah way badaan. Odoon dalaguu baadheehii. Barga amma akka itti tawbannu himu jira. Ta dabarte way odoon dalaguu baadhe way anaa tanaa xajjeessa. Ta dhugaadhaa. Irra dabarsaadhaa miti. Kophaa teessee lubbuu teetii wajji adeemsa si fardiidhaa gootee. Taakka. Ta amma jirtu harka irraa dachaafatta. Ittiin deebi'uu abadan humaa. Ta fuulduraati wallaahi waaniin jiraadheen. Akka summii dhuguun hayyama kiyyaan ifii dura. Odoo jiruun nagaya qabdu wayinattaati. Moo akkam? Ee akka akkas hin laaltee. Dilii dalaguu maal dalaguudha isin je'eetiin isinii as dura. Dilii dalaguun summii nyaatuudha. Dilii dalaguu jechuun hiikkaan isaa. Ee ibaadaa dalaguun nyaata qaamaa fayyaadhaati. Tawbatuun haaqima dhaquu ow kiniin liqimsuudha. Akkanaa ee akkana gootee jabeessita. Hogguu kana gootu haasawa kana waan hin siinjuu keessaa zabanni meeqa? If keessa lakkaawwadhu. Zabanni si biran meeqa? Kalee arraa boru. Ta kalee dabarte akkam goota? Aboo odoon dalaguu baadhee Rabbiin guddinuma isaatiifuu an khilaafatti dalaguu haqa godhata. Akkana biraa qabuufuu hafuura kana odoo sin lakkaawwatanii odoo guyyaa tokko Rabbiin si garsiise wahuma si biraa qabuu qaalommina isaa lakki sin garsiisini akkanuma si haa beeksisu. Kafaltiin malettuu si beeksisuu numa danda'a. Imimmaan sirraa buusee maa sii galchaame akkanumatti idda nu waa baasu maleef keessa jidu. Ee dhugatti godhii na biraa ni qabaa godhii si biraa qabuufuu. Zabana dabre odoon dalaguu baadhee taakka. Zabanaan amma keessa jiru harkarraa dachaafadhe murannoo dhugaadhaa si biratti. Zabana fuuldura tachi deemtuuf gana waan Rabbiin kiyya na jiraachise murannoo ittiin deemu ta godhi jeeniin godha. Tarraa fagaadhu jeeniin fagaadha. Narkadhu dhibbarraa dhibbatti takka karraan irratti. Zabana sadeenuu ifitti haasoytee siif bira jiru. Ibnul Qayyim rahimahullah akkiyyu kana tolchuun takka keessatti afaaniin himuun nama dhibdu, dalagaadhaan ammoo bira gahuun santu nama dhiba jedhan. Dalagaan bira gahu hoggaa jedhan. Akka sheeyni isaa Ibnu Teeymiyaan jutti. Namu lallal akka na wajji dhiixan akka lubbuu tee dhiixu tiyyaa tee takkuma, Rabbiin kiyyaa keessan tokkuma. Soomanatti chiyaana umriin teenya qaali. Umriin teenya qaali. Umrii teenyaa fi dalagaa teenya Rabbi gatiitti haa baasu jechaa. Yaa Rabbi tiyyatti naa baasi namuu teetii teetii jechaa. Waanin siin juu kana laallal akka dhaggeeffattu. Waanin siin juu kana akka sirriitti itti baafattu. Laal hoggaanii fi jecha amma jee kana, tafsiira jecha amma jee, zabanni sadii dhaloota haaraa umrii haarawa dhalatu dandeessaa bakka jettu tana. Akkamitti umrii haarawa dhalatuu dandeessa? Afaaniin himuun laaftuudha. Yooniif keessa gabbuute immoo dubbiin akkana waan jettu san keessa gabbuute akki jettu akka sheeyni isaa Ibnu Teeymiyaan juutti. Cufa diliirraa bakka tawbadhe yoo jette ni qeebalamaa. Ni kajeelama. Yoo akii nama hogguu tawbadheettu san ati gariin waan dalaydee dilii miti faa seetee yoo dhiifte ow wallaalaaf dilii mitii wanti kun akka yaada keetitti sun sirratti hafte. Taakka hafte. Akkamiin siin jaa? Tani an beekuu fi taniin hin beekne ta hukumii kitaaba keetii keessatti dilii taate hundarraa harka dhiqadhe ji'ati. Bakka san qaawa san akkana ji'i cufiin siin jee. Haa. Ta lammaffaa guutuu diliirraa toobadha yoo jette ni qeebalama. Yoo garii diliidha odoo qalbiin irra dhayxe jaalala isiitii qalbiin tee bakka san irra si jette malee. Takkaatti if hin danda'uu taatu, ifin mari'adhaa taatu. Haasawa tokko tokko ka dirqiin fidhiiban, ka nama dhiiban lubbuurra ni beekamaa bar. Yoo akkas taate inni sun numa hafaa je. Garii diliidhaa tun dilii miti faa jettee si biratti akka yaada keetii san yoo ka dhiiftu taate hukummii kitaabaa keessa dilii ta'e yoo hafe sunis dilii sitti hafee je. Garii jaalala isiitii leeccallaahuudhaaf haati hambifte ow irra rincicce yoo qabaatte sunis hafee je. Haaya kanaa dubbiin sangaa akkam goota seete. Towbadhe hoggaan jiru wanni nan irraa towbatuun feene maal faadhaa? Lubbuu tee barbaadi amma bakka jirtu. Yoon towbadhe jee wanni ati leeccalloytu maal fa'a? Wanni ati ittiif hin dandeenye maal faadhaan jee. Cufa hundarraa moo? Ee hundarraa. Bakkatti bakkatti. Ani hin beeku. Yoo lubbuu teetii nyaata nyaatuu baatte nama nyaata nyaatee beela sii bahu ni barbaaddatta wallaahi siin jedhe. Ee. Ammoo akka Rabbiin kee si gaxxamsiisu kheyri akka yaadaa lubbuu tiyyaa teessan akka Rabbiin gaxxamsiisu akka yaada kiyyaa ee Rabbi haa qeebalu if keessa jechaa. Waan hin siin jiru faayidaa lubbuu tiyyaatii faayidaa lubbuu teetiitii nama faxina taate if yaadadhu ifit deebi'i. Towbadhe yoon jee maal fa leeccallooytee maalirraa if qabuu dadhabde. Bakka san dhaqiin jee. Kanaa ee yaa Rabbii kiyya. Takka taniin sirraa hambifadhu. Taniin irratti hafu takka hin qabu. Hunda bakka dhiise ee bakkatti hunda dhiiseetiin jira. Waanin sirraa hambifadhu hin qabu yaa Rabbii kiyya. Sanfaarraa hin towbatuu hin dandeenye bakkaan jiru yaa Rabbiin qabu ragaa naa tahi. Ifitti haasa'e. Sii fi lubbuu tee iddutti. Maqoo bayi, qophii du'aa dhufa jira. Umriin tee qaalii. Jiruu qushaashoytee qulqulleessuudhaa deemta. Jaalala Rabbiitii fi bal'ina duniyaa aakhiraatti harkatuu deemta. Haqa Rabbii falmuudhaa deemta. Araara. Jiruu akkasitti tolchita. Akkasiin Rabbii abdatta. If bilaash hin godhin. Akki Ibnu Teeymiyaan jee akkana. Akkasuma ammaas akki darastichi isaa Ibnul Qayyim jiru haya koottu asirrattis yaadadhu. Hundi laal eessa sii seene lakkoofsi keeti. Laal eessa sii seene achitti hafte tiyyachi jirti hunda jala naanna'i. Tasbii tana na wajji dhawaa deemu hoggaan himu hii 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 jala deemu. Gabbaatu si duraan hafin amma si harkaan bahin. Akki Ibnul Qayyim juutti tawbaa jechuun الرجوع إلى الله مما يكرهه الله ظاهرا وباطنا إلى ما يحبه الله ظاهرا وباطنا. هيا خط هذا وخنا بريتي ساتي قلبي نما. توبة jechuun gara Rabbii deebi'uudha. Waan Rabbiin jibbu hundarraa keessaa gubbaadhaan. Keessaa gubbaa keetii immoo. Keessaa gubbaa keetii immoo. Ee qaamaa qalbii jechaa dalagaa. Keessaa gubbaa keetiin waan Rabbiin jibbu hundarraa deebi'u dhiisu. Yaa Rabbi keessaa gubbaa kiyyaan dhufee. Sumarraa gadi ee anumarraa gadi huma takka nan bifadhe. Darsa kiyya waan hin qabu guututti hin guuradhee dhufee. Keessaa gubbaa kiyyaaniin dhufee. الرجوع إلى الله ظاهرا وباطنا مما يكرهه الله والرجوع إلى الله ظاهرا وباطنا إلى ما يحبه الله. لما إذ كيس قبايا أكا لفظي تقواتي ربي صدا جتشون قرآن كيست أكا ظاهري درا ربي صدان هايني لفظي eeggannaa irraa fuudhamee jedhe. Eeggatu hin tuqiniidha. Haraam irraa fagaadhu. Waan Rabbiin hin jaalanne hin dalaginii. Waan Rabbiin dhoorke hin dalaginii. Taqwaa minal wiqaaya. Haaya tokko. Isa kana immoo hogguuniif keessaa gubbaa gallakkifte lafti tana bakkatti Rabbi sodaa jechuun waan Rabbiin dhoorke irraa dhoorkan waan Rabbiin ajaje dalagi. Lama agartee akkatti immoo haa hoggaaniif tawbaa jette kamaa yaquuluhu rahimahullah Ibnul Qayyim hoggaa tawbaadha jette waan Rabbiin jibbu bakka dura taqwaa irra fassarte sana. Gara waan Rabbiin jaalatuu kootu kana lachuu murannoo maalirraa muratte waan Rabbiin na dhoorke hundarraa dhoorkamuu muradhe taakka keessaa gubbaa kiyyaan. Keessaa gubbaa kiyyaan waan Rabbiin na dhoorke hundarraa dhoorkame. If dhageessa. Rabbiin na dhagaa na harkaa yaadaa ni qabda. Suma akkas jiru ifiin jette. Ee waan Rabbiin na dhoorke hundarraa dhoorkame keessaa gubbaa kiyyaan. Gara waan Rabbiin itti ajajee takkaa gala waan Rabbiin jaalatuu dhufe keessaa gubbaa kiyyaan. Kun lamaan si bira murannoodha. Waan Rabbiin na dhoorkerraa dhoorkamuu muradhe keessaa gubbaa kiyyaan. Waan Rabbiin godhi jee nin godha muradhe keessaa gubbaa kiyyaan. Hoggaan akkana siin jiru. Diin kun tokko sirraa nafne. Wannummaan min awwalihi ilaa aakhirihi min faatihatihi ilaa khaatimatihi wanni Rabbiin karaa godhe takka sirraa nafne hanga dubbiin bal'oodhaa beekta. Waan diin ta'e maqaama iimaanaa fi isliminnaa guutuu qabataa Madaariju Saalikiin Ibnul Qayyim. Haasawniin siin jee kun laafaa sitti hin tahin. Dhaloota haaraya umrii haaraya hoggaan siin jiru jechi kun hanga inni qaaliidha ajaa'iba goota. Umrii teetirra qaalii duniyaa guuturra qaalii jechiin amma jiru kun nattis kaayoo isattis darajaa isattis. Akkamitti tawbattaan jee keessaa gubbaa kiyyaan dhufe waan Rabbiin jibburraa gara waan Rabbiin jaalatuu dhufe keessaa gubbaa kiyyaan lachuutu lama dalayde. Tawbadhe hoggaa jette waa meeqa dalayde? Waan Rabbiin jibbu dhiisuttis murannoo tun kaayoo takka. Keessaa gubbaa kiyyaan harka irraa dachaafadhe. Humaa siin hafne ee humaa naan hafne. Waan Rabbiin jaalatu dalaguudhaaf murannoodhaan dhufe keessaa gubbaa kiyyaan humaa naan hafu. Kana lamaan siif dhagahu ifiin jechuu. Yaa Rabbi, tawbaan gara kee dhufee. Allaahumma innii ateytu ilayka taa'iban. Yaa Rabbi, an gara kee tawbataa haalaan taheeniin dhufe. Hoggaa jettu san. Waan Rabbiin jibbuu hundarraa keessaa gubbaa kiyyaan dhiise bahe keessaa tokko. Waan Rabbiin jaalatu hunda jechaa dalagaa keessaa gubbaa kiyyaan nin godha dhufe. Tawba hiikkaan jiru kun dhiisuu fi dalagu qabatee lachuu irrattuu murannoo. Dhiisuu waan inni dhoorkee murannoo. Dalaguu waan inni ajajee murannoo kun lachuu. Aayata suuraa Furqaanii jedhe. Illaa man taaba wa aamana wa amila saalihan. Hogguu tawbatu san waan Rabbiin dhoorke kana hunda bakka dhiisuu murannoo ka duraati kun. Waan Rabbiin godhi jee bakka godhu wa aamana wa amila saalihan muranno bakka godhu. Lachuu irrattu azmiidhaan garsiise akka lafzii taqwaadhaa hoggaa wa ta'aawanu alal birri wa taqwaa lafziin birrii alal khayri wa taqwaan waan inni dhoorke irraa dhoorkamuudha. Ow kamaa qaala rahimahullah. Haya akkattiin tawbadha taraa takka. Tawbaan tawbaa dhugaa ta'uudhaaf waa sadi feesisaa. Haya amma qabadhu. Tawbaan tawbaa dhugaa ta'uudhaaf waa meeqa feesisa? Waa sadi feesisa. Waa sadi feesisa. Si fardiidhaa milki feeta jeetiin sitti hima. Yaa qalbii akkaa gara qabdu. Akkaa gara ni qabda jeetiin sitti hima duuba. Waa sadi feesisa sadi. Yaa Rabbi an tawbaa dhufeechaati. Sadeen tana barbaadda. Ta duraa sadeen kana keessaa ka duraa. Hoggaa dura jettu. Al-ikhlaas wa sidqul aziima ka sadaffaadha. Ashumuul jamii'a dhunub. Waa sadeen kanarratti barbaadda. Toobadhe gizee jettu toobadhe jechaati bakka sadeen kana qalbiin barbaada. Dhugumatti ta'ee moon taanee allaallaal. Bar namni mitira meegaa moon gahu meetti ilaal hin jenni. Toobaan tun toobaa umrii haarawatti deebi'anii lakkaawwatan san. Dhaloota haaraya. Dhaloota haaraya. Akka nama arra dhalateetiin ta'uu barbaadaa jeeban. Namni arra dhalate umrii isatti haaraya. Waa takka hin dalayne. Wahuma qushaasha jedhii fi inni wal quban qabu. Abalu komii takka hin qabu hin jeeboo nama nagayaa moo? Ee nama nagayaa. Akkas ta'uun barbaada dhaloota haaraya. Nama amma dhalate ee nama amma dhalateen ta'uu barbaada. Akkas ta'uudhaaf waa meeqa feesisa? Waa sadi feesisa. Tokko ha duraa yaa Rabbi tawbaan dhufe gizee jettu tawbadhee kana hangam takka jabaadhaati. Dhiiseedhaa miree waliigallee bar hiikkaa isaa irratti. Hoggaa yaa Rabbi tawbadhee hunoo arra booda cirtee birraa ciree. Waan ati dhorkite hundarraa dhorkame keessaa gubbaan taakka kan irree fujeessuni. Waan ati godhi jette hunda niin godha. If keessaa qaba jennee bira kunneemi isa kana keessatti hangam takka dhugaadhaati. Qoy qoy if dhaggeeffatta. Ni jetta afaaniin hangam takka dhugaa. He? Lakkii huma abshir akka yaada kiyyatti hanga dandeettii tiyyatti waa takka humaa si bira murannoodha. Ee hangam takka dhugaadha hangam takka jaba jaba. Sidqul aziimaa tawbadhee jette jettee ee hogguu jettu san hogguu if dhaggeeffattu ati hangam takka murannoo qabdaan jee ati if safari. Taakka. Hanga saffarrii tee irriftee fi humna hanga qabdu san takkaani wal caala. Hangas takka qeebalamta. Taakka. Hayyee tokko. Ka lammaffaadhaa hogguu tawbattu san dilii hangam takka irraa dhiifte. Hangam takka irraa dhiifte ma'anaan isaa guututti bakka goote haqa haaliqaa haqa makluuqaa waan irratti irraa hafte hin qabdu oo waan hambifatte hin qabdu garii tafeetuufa aboo bakka sanitti sanfaa malee bakka jettu dilii meeqarraa dhiifteef qoratta hundarraa toobadhe takka nan bifne lama qabxii meeqaan jee toobaan dhugaa umrii haarawa dhaloota haaraya ta'uuf meeqa sadii. Sadeen kana. Hogguu tawbadhe afaaniin jettu sani jala deemta. Faxina taateeti mitira dhoytu kana jala deemta akka reefu jiru san. Haa hoggaa jala deemtu maal goota? Tawbadhee jette. Sii tawbadhe jee. Waa meeqarraa meeqarraa dhiifte? A'aa takka hin dhiifne. Hundaan godhe. Hunda goote taanaan hundumarraa si xaara. Hundumarraa si xaara. Tafirratti hambifte numaafti jala deemta. Hangam takka jabaa hogguu jettu san hangumaatitti dhaabde sanit dhaabbatti dubbiin. Warra du'aa'ii kadhatuudhaa taa'e ka kophee rabbi nurraa haa jijjiiru goommaa je'ee gaafa tokko du'aa'ii kadhate isinii mee dhageessanii. Kun murateetuma aboo Kusummuu tanaan waan yaanuuf hin qabnu rooba keessa taatu nu kuffifti gizee taan wayta shorgoggeetis biyyeerraas ni deemti gizee jiidhaa ni deemti aboo akkuma nama qullaa taa'uuti qullaa deemuuti bara gubbaan kunis banumaa beekadhu qoree qofaaf dawaa ni qabdi duuba tana rabbi nurraa haa jijjiiru qodattii jedhaniiti Yoo waan nu kaa'u dhabe qulla yaanaa jedha murannoo beeki gaa akka yaada abbaati beeki. Hanga abbaan kee geessi jamboo dubbii. Akka abbaan itti mattaretetti khalaas. Waa haqarra jiraatanuu waa baaxilirra jiraatanuu dubbiin akka abbaan qabatetti. Hoo. Haqas taatu san sii mura baaxilis taatu san sii mura teetuma ati kam jirtaa khalaas. Sumarraa hodhoo hari janiin ka hari janiin itti kennan kana jara jimaa irra kute je'eeti tasaa as jala kaayee ta jaraa ta namaatu wayi nama dhibdi asirraa fuudhee naanneeffatee laga gadii sanitti darbe laala. Ta jaraa kopheen sadii ta nam lamaa dhufte tasaa hafte. He? Warri dursuun akka ammaa kanattis waliin lakkaa'u keenya ka ammaatis ka tawbaa qeebaluu rabbi haa godhu. Hay boo nu keessa waa hafanii jennaan wanni nu keessatti hafe hin jiruuti. Ana keessa waa hafanii. Reefuun gizeen kophee darbu sana jara jimaa irra kute je'eetiin boodaafillee taatu gizee horofaanillee firraa xaragu inni goommaadha isinitti himemi horofaanillee firraa xaragu je'ee as jala dhiifate. Kiyyaa as jira aboo lama isiniin lakkaa'isuuti ayyee dhiifamaa jee. Akka keetitti akka miizaana keetitti torbaan waa meeqaan jee sadii sadeen kana fuuteeti hundarra akka gaariin najjabaadha. Aboo qalbii teessanii hunda caalaa lakki. Mee qalbiidhaan bira kottu. Hangam irraa hin toobadhee cufa dilirraa toobatu taakka. Sitti hambiftu sitti haftee jettee qabatte taakka. Hogguu san ati hangam takka jabaadhaa. Hangam takka jabaadha ati. Murannoon tee suma fardiidha. Ee akkasi fardii saniin yooniif sii quba hin qabne ka si qaddaramu taate akka nama quba hin qabne bishaan se'ee summii dhugeeti. Murannoon teetii fi diliin ganaa rabbii sirra qaddaru wal hin faalleessu. Akkana jechuudha. Waan asrii boodaa quba qabda ta teetichi kaatte dalaguuf teessa jiin. Yoo dalaguu baatte akka nama dalageetti dilii si katabamu ta'a. Asrii booda. Amma asrii booda. Aboo an waa tawbaattiif hin danda'uu waan akka malee jechuu fi dalaguu haqa namaa haqa kaaliqaa haqa makluuqaa hunda isaa an xiqqottiif hin danda'u hin jenne odoo dalaguu baattelleedha ati dilooytee jirta. Ammoo waan inni jiru kan asrii booda dalaguu dhabuu fi dalaguu kiyya namni nuu kakatu asirra lafa hin jiru. Laa ya'lamul ghayba illa. Dhufu namni tokko hin beeku rabbi malee. Amannee jira dandeettii rabbitti. Asirra deebi'ee murannoon teetii fi Dilii eeganaa dalaguu ati teessu ta Rabbiin sirra qaddaru kun lamaan wal hin faalleysu. Kaayoo diiden je'amtu ati. Hogguma sirra dhufe san hin usin malee. Haasawni kiyya sii galee du'a quban qabdu fee hin feetu. Murannoo ni qabda egaa ee murannoon hin qabu. Ati murannoon teetii fi wanni Rabbiin qaddaru kun lamaan Ati qixa sirriitiin hin tawbanne hin ja'amu jechu. Khasaaraa addunyaa hundaa jibbaan gartu ati. Odoo jibbituu dhuftiimi. Ha cinqii addunyaa hundaa jibbaami odoo jibbituu dhuftiimi. Hogguu dhufu kana qadara jedhaniin maqaa isaa. Laal amma yoo eega ati tawbatte booda dilii yoo dhufte tawbaan tee sirrii miti jechuu hin kennuudha. Tawbaan tee sirrii tahuu fi sirrii tahuun dhabuun ammoo atummaan if saffartee akka ati itti if keeysu kana. Yoo eega tawbattee eega dilii dalaydee fitti uste masiitu fi use. Odoo guyyaa keessa taraa 70 tahee jecha juu jira. Namni akka dilii dalaguu haraan baafanneefi malee. Murannoon kanaatii fi ka kanaa tokko miti. Adda adda. Kasaaraa addunyatti si fakkeessuu kiyya sanirraa qirsii fudhadhu. Ahaa, murannoo tiyya tanaatu murtee kennaa edaa jetta. Ee, murannoon teetun yooniif faallaa kanaatinuu ka argamte akka balaan addunyaadhaa faallaa murannoo teetiitiin arkamu kun dalagaa kaayoo teetiitiin alaati hogguma si dhufte akkuma kaleetti towbattetti arraas towbattaadha. Akkana je'ee haada hanga jiru fibbane isaa ibidda fi qabatee naan hin oo'in du'u. Ani ejjenno tolfattaa keessa dubbii adda baafatta je'eetiin kana hima du'u. Akkan jee adda baafattee towbaan waa meeqa guuttateeti towbaadha. Namni jiru kun guutuun anumaaf jecha dubbate. Akkumaan an milkaa'uuf dubbate jee hundi isaa tokko tokkotti odoo qabatee hin fedha. Ta namaatiimi akkumaan an milkaa'uuf dubbatee hundi odoo jee hin fedhatu. Additi Rabbiif sujuudde guutuun akkas hin qaaliidha. Jechi kun siif hundaaf qaaliidha akkasi qabadhu. Milki barbaanna tokko iddaan hin hafnu ni milkoofna yoo Rabbi jee insha Allahu ta'ala. Asirra deebiteeti waa meeqa tawbaa godha sadii. Cufa diliirraa tahuu taakka aboo cinqii hanga haftellee sitti nan bisinii bakka sirraa cufu hin jenne du'aayin sirriidhaa sanii beekan. Cufarraa bakka tawbatu taakka sitti nan bisiniidhaa jala deemta. Ka lammaffaa hogguu tawbadheettu ati hangam takka jabaadhaa. Murannoo teetii wal hin faalleessuu wanni Rabbiin qaddaru reefu himeetiin jira. Lama. Haya sharxii lama guutteemi sharxiin sadaffaa. Hogguu tawbadheettu san eenyuuf jecha tawbadhe jette. Dubbiin niya amma al-ikhlaasu lillah haqa Rabbiitiif jechaan jee. Hee qaanii namaatiif jibbuun min kamaalir rijaal dhiirummaa namaati yaala. Haa ta'u immoo tanaaf qofaafii miti. Hayni Rabbiitis na dhagaamuufiin je'ee madhii guutuu jedhanii faaruu guutuu jechuudha. Namas qaanfatuun shari'a. Rabbis qaanfatuun shari'a. Nama qofa yoo qaanfatee ta Rabbii dhiise ni qixaaxama. Ani Rabbi malee humaan qaanfadhu jee naman qaanfadhu yoo jee Rabbi malee humaan qaanfadhu kanaafuu sirritti hin jenne jiin dogongortee jirta. Namni naman qaanfanne Rabbiin qaanfa achi naanna'uu deemti. Qaanfatummaan kunuu dalagaa nama darajaa qabuuti. Namni darajaa qabu waan ajaa'u akkami funyaan isaa wallaala haakima haa dhaquu ni dhukkubaaf wallaale malee. Ambar niin akkanaa hin funyaan kiyyan dhageenye yoo jeekam waan funyaan namaa dhaga'u kan ni dhukkubaa inni quban qabu maraa taa'uu gama kaaniin dirqiin qabaa keessa haakima akkas jechuudha. Namni hin qaanfanne a'aa sirri irra hin jiru jechuu kiyya. Akkaan jiru amma tawbaa gizee tawbatu maaliif jecha tawbattaa qaanfii namaa kana mata duree hin godhatini kun jiraatuun humaan balleessu qaanfatuun darajaadha haa tahuu malee. Hayni isaa kun si qocca'uu hundarra isa qaanfatu. Isa qaanfatu wajji yoo nama qaanfatanis humaan qabuudha hiikkaan isaa. Illaa waan si tawbachiiseeti. Haa namaa galuufin irra deebi'a malee beeki daqiiqaa takkatti hin fixa waa sadeen hin jiru kana. Mee laal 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 waa sadii. Rabbiif jecha tahuu, cufa diliirraa tahuu, murannoo qabaatuu sadeenuma kanaa beekan. Sadeen kana keessa diriirfachiiftee akka uffata sii ta'u umrii sii ta'u goota. Hogguu tawbattu eenyuuf jecha tawbatta? Haquma Rabbiitiif jecha. Ta'aziiman lillah. Guddinuma Rabbiitiif hin tawbadha. Rabbumaa akkas haqa godhataafiin. Yaa Rabbi waan du'a boodaa sodaa. Yaa Rabbi sirraa qaanfii. Yaa Rabbi qixaaxa kee sodaa. Yaa Rabbi waan si bira jiru barbaada. Yaa Rabbi jazaa kheyrii barbaada. Yaa Rabbi haqa kee tahuuf jecha. Yaa Rabbi galata ati na biraa qabduuf jecha. Yaa Rabbi qixaaxa kee sodaa. Hogguuniif walwaalattu ow hogguu alaanaltu kana maaltu si alaanalsiisa illaa waan jallaal mikniyaata sababa liwajhillah lillah haqa Rabbiitiif Rabbumaaf guddina Rabbiitiif Rabbirraa qaanfatuuf akkanaa fi akkanaa fi kana illaa waan tawbattuuf ikhlaasa jeniin maqaa isaa Rabbumaaf jecha guddina Rabbiiti jecha Rabbirraa qaanfatuuf jecha waa meeqa tawbaan qulqullii waa meeqa sadii. Sadeen kana umrii teetitti qaraatii si harkaan bahin hanga malakul mawti dhufutti haasawni kun adda tiyya lamaan ija tiyya lamaan idduu taa'uu qaba. Kun qophii biyya lamaaniiti. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الحمد لله الواحد القهار الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار أما بعد وانين جو خيسا مي أكم التوبة توبة أكم توبة Sharxii tawbaa dhageenye. Tawbaa akka eenyu? Abu Ayyoo naa godhe laal. Akka abaluu godhetti akka abaluu godhe naa haa godhu tajaan. Fakkeenyaan godhuu deema amma. Akkamitti dhiqanna akkatti dhiqannu reefuun hime. Aboo haa sii kennuu feetaa barana. Kenna akka eenyuu sii kennu feeta kana. Tawbaa akka eenyu tawbatuu feeta. Tawbaa akka Nabi Yuunusii Rabbiin godhee sana. Tawbaa akkasiitiin tawbadha haajuu. Akkam tawbaan akkasii akkami? Da'awa godhe jedha. Diin Rabbii kana hime. Namni harkan laaffise. Harkan laaffisuu kana Rabbii isaatii jecha aaree karaa biyyaa hin deemaa hojii kute jedha. Bar namni waa himu kunis dirqama Rabbii hima. Dirqama himtu kana akka Rabbiin jaalatuun ala goote taanaan itti gaafatamta beeka. Mookam dilii nama guddaati. Deemi odoo siin jiin maa deemtee naxibiin itti qabamtee daa'isa. Inni immoo maaliif jecha aareen siin jee. Rabbumaaf jecha aare. Namni ummannummaan kun mana Rabbii kana maa dide jee bar. Baranganuma aaree beekan. Taatus hanga nuti si hayyamnummaa nun eeginii. Gaafiin duubarra dhufe duuba dhaqqabni. Hay akkana bahar irra bahe bahar kanarratti shufeerri doonii an qorannoon qabaa jee aadumatti waan tana niin beekan. Gabricha ajaja mootii isaa dhiisee jira yaa ummata Muhammad. Akkaan isiniin jiru haasawa kana keessatti. Mee diliin tiyyaa teessan faan irraa tawbatuun taatu hatuun faan dilii taate hoo. Hoggaa dhageessummaa. Nama sii jee lolee bar. Nama guddaati hangas qabatta malee. Dilii nama guddaati. Namni guddaanii fi ijoolleen tokko miti. Dilii nama guddaati malee. Ah way badaana yaa Yoonus. Bar inni nabiyyi. Akkana aboo akkas taatu. Deemiin siin jenne malee deemtee dooniin deemuu diddee baar gubbatti. An leenjii duriin qaba. Hixaa buusaa jee shufeerri doonii. Maali? Gabricha ajaja mootiidhaa dideen nu keessa jiraa jee. Namni hixaan irra bu'e baar kana darbamuu qaba. Yaa subhaanallah irra deebi'an nama nagayaa irra bu'e yaa. Namni kun nama keessa biyya keessa nama jabaadhaa bu'ee kana irratti hin ta'u. Mee ammaas irra deebi'aa jedhe. Irra deebi'an irra dhufe. Irra deebi'an irra dhufe. Taraa sadiin fasaahama hixaa walii darban gamaa gamana jechuudha. Fakaana minal mudhadiin minal maqluubiin warra injifatame irraa ta'e jedhe. Irra deebi'an isuma ta'e. Irra deebi'an isuma ta'e darbamuun darabamuu ta'e. Khalaas. فقال بلسان الحال أو المقال ربي ربي خلاص لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين gabbaramaan dhugaa si malee hin jiru. Waa takka nan goone ati. Bargaa beek rakkoo kaafatu nama if beekuu danda'a beek. Waa takka nan goone ati. Gabbaramaan haqaa si malee hin jiru. Anuma balleessee bara naa dubbii qaba malee akkana dalayde kana ati waa takka hin balleessine. Subhaanaka bakkeetti sun. Ha? Egaa dalagaa Rabbi fi zaatii wa fi asmaa'ii wa fi sifaatii wa fi af'aalii waan godhe keessatti akka itti if wassafe keessatti subhaanak waan siin hin malle irraa hin si qulqulleessaa hin jenne waan malee nan goone waan malee katee eenyu ana. Hayyee kana akkasitti Rabbiin qurxummii saniin maal jeen qooda keetii miti hin nyaatin jeen jedhan. Akkasitti kana keessa lafa akka fagoo biyya akka fagoo cinqii marsaan isiidhaa as geessu tana keessaa hi baase. Hanga fedhe yoo jabaatte na baasuma yoo fedhe na baasa boo. Irra deebi'ee akkuma anas dura jeen siin jedha. Na baasuu yoo fedhe kasaan ichi keessaa baase baantaami. Kasuma isaa Rabbiin naaf Rabbiin na baasuma fedhe taanaan nani baasa wallaahi siin jedhe. Akkana kana deebi'ee nabiyyiin kun achi keessaa eega ba'ee saara baala buqqee baala dubbaa jedhan Rabbiin irra magarsinii akka madaa qaamaa kana tiitichi hin nyaanne. Tiitichi isa kana jibba Rabbiin rahiimi jechuuf keessaa qaba. Hee? Gaaddisa ammaas saanxila. Madaan isaa eegamtu aduu irraa isa eegeeti maal irraa isa eege? Tiiticha irraa isa eege. Kana irra magarsiniyye. Haaya booda hoggaa biyya galu wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin oo yaziiduun gara nama 100,000 fi bal yaziiduun kanaa olitti gaafa dura baar hin seenin. Araddaa takkatti isa ergineet eega baar keessaa ba'e aanatti isa erginee. Daraja. Wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin gara 100,000tti ergine aayata ji'u kanaatu tawbaaniin an tawbadhu darajaan as dura qabu caalaa tawbaa ittiin Rabbiin naa ida'uun barbaadaa tana Yunus irraa Quraanni hime san maal shaayii. Tawbaa akkam tawbatta? Tawbaa akka Nabi Aadam mukan tuqin jeen qadaraa irratti harkame eegasii booda qaala rabbanaa zalamnaa anfusanaa وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين توبة كان ربي راك إبليتي إسا Tawbaa Aadam irraa Rabbiin qeebale. Summa ijtabaahu rabbuhu fataaba alayhi wa hadaa. Eeganaa Rabbiin isaa isa maraxeeti tawbaa isarra deebi'ee isa qaceelche. Aadam eega tawbatee booda maraxame. Tawbaa akkam tawbatta? Tawbaa akka Aadam darajaa dur qabu caalaa idaateeniitiin baana boo. Tawbaa Nabi Yunus dur haa akkamii eega tawbate haa akkamii siin jedhe. Tawbaa akkasiittiin tawbadha boo. Tawbaa akka Nabi Muhammad dubbate gabrichi gizee tawbate jedhe. Akka Rabbiin ni gammada ni jaalata tawbaa gabricha sanii ni jaalata jedhe. Jaalala akka je'eeti hadiisa bareedaa tokko dubbate jedha. Jaalala akka eenyu? Jaalala akka nama tokko ka imaltuu deemu isaa imaltuu deemu. Yaabbii isaa tanarra nyaataa dhugaatiin isaa ka jirtu. Barahaa keessa ka jiru. Namni naannoo tana hin jiru. Haajamaadha inni. Akkanaa wajjin wanti tun duttee isa asit dhiiftee kaatee harkaa fiigde. Waan tana barbaadee dhabe. Nyaataa dhugaatiinis asirra jira. Amnaa imaltuu akkana asirra jira. Lafti baraha namni nama hin dhaga'u. Wal kutte. Gamayyuu barbaadee dhabe yaabbii isaa sana. Haajaan isaa guutuun ichirra jirti barbaadee dhabe. Haajaan tee guutuun harka Rabbi jirti. Walillaahi al-masalul a'laa wa huwal aziizul hakiim. Jab. Isaa akkasi dhabe. Uff je'ee waan fedhu barbaadee dhabe. Ati ka barbaadanii dhaban sun ka dilii dalayde sheeyxaana si bachiise jechuudha jedhanii hiikkaan isaa. Laal laal. Ka haajaan teetii. Ka haajaan teetii. Akkatti Rabbiin si dubbate kana qalbii teetirra kaayadhu. Ammas. Kana deebi'ee uff je'ee barbaadee dhabee dhaqee muka jala gad taa'e jeefirraa. Achumaan nama amna deemeemi hirribni isa fudhate jee. Achumaan hirriba irraa ol ka'ee jee. Hogguu ol ka'u wanti kun as gubba isa gubba jiru. Hay! Qabeetuma yaa Rabbi. Hee? An Rabbii keeti ati gabricha kiyya jeen. Akhxa'a min shiddatil farh. Gammachuu wasanaa baasuurraahi waan jiru walii wallaale. Yaa Rabbi ati gabricha kiyya an Rabbii keeti kajeeji. Rawaahu Muslim hadiisa Muslimii odeesse. Akka inni hin jaamu adabaa miti qaaniidha. Namticha gammachuu keessa karoora dhabe jechuudha. Aboonarraa fixxanii Rabbii isinaa fixuu galaa jeeni bar. He? Isinirraa haa fixuudhaa beeki muraanni isaa nama abaaruudhaan deemu. Bakka nama abaaru hin jiru har'a inni bakka du'aa jira. Du'aa umatana niin ja'a je'eet akkana je'e. Yaa Rabbii kiyya yaa ka rakkoo tiyya naa beeytee naa dirmatte yaa wallaahi dhugatti ati Rabbii kiyyaa on gabricha keetii. As boodaafis an gabricha kee ta'uuf qophiidha akka waan jee yoo isaatii bar dhufee mallatteessu jira inni. Iimaana haaraa amanu jiraa beekadhu. Boo har'a booda abalu naati wal hin dhabnu nama walirraa gammadanii beektaa. Akkanaan jaa jee akkana jee. Gammachuu akkasiiti Rabbiin gabricha isaarraa gammada jee. Ani hogguun ta'u godhu. Allahu Akbar. Jaalala Rabbii takkana harkatuun barbaada nama jiru. Aboo barana maaliif ta'u battan? Aboo Rabbiin gabricha isaarraa ni jaalata. Yaa nama yoo Rabbi sirraa jaalate. Waayyuun tartiiba toltii bar. Bar qulqullooyte beekadhu. Hanga amma sa'aatillee yoo dhumte yoo deemte abadan an amma kanaa hundarra na jaalatamaa qabadhu teetatti deemtu irraas tana sii wayyaatu. Laal karoora tolee wal qixxaate maal katee hee jaalala jaalala akkanaati maaltu asii hafesanii achi. Wahuma Rabbiin sii jaalatee sii godhee gana wannummaan karoora irraa ala tahee sun dhufaa eessa jirti? Wanni karooraan ala ta'u lola hin jenne reef. Lolli araara fedhaa sababa kanaa ta'u banna hin jenne. Jaalala akka nama sanii kajee yoo tawbata Rabbi akkasin nama jaalata ee jaalala akkasii barbaadaan tawbadha bu'anarra. Jaalala akka eenyu barbaada? Ta akkanaa, ta akka Aadam, ta akka Nabi Yunus, ta akka Nabi Muhammad hadiisa keessatti akkana jee himee. Sadiin himee amma kaafra. Tawbaa akkam tawbatta? Tawbaa namni waajiba irraa tawbate muqtasid itti jireessa namaa jaama jedha. Waajiba Rabbii dhiisu irraa tawbadhe yoo jee qabxii iddugalaa arkata jedha. Sunnaa dhiisu irraa tawbadhe yoo jee raayitii guutuudha arkata jedha. Yoonii fi wahuma silaa aadaa haalaa jireenya amala namaa akkamittiin ibaadan mi'atuu dhabee irrinnummaan maana dhufe yoo jee saabiquun bil khayraat kuni macarrashaadha tokko ka isa ga'u hin jiru jedha. Yoo waajiba irraa tawbatuu baate waajiba dhiisuu zaalima jaama jedha. Qabxii sadii zaalima iddu jireessa warra tokkoffaa. Namni zaalimaa Quraana keessatti suuraa Faaxir Quraanaa beeki inni akka qoode kun. Zaalimun li nafsihi muqtasidun saabiqun bil khayraat. Zaalimun li nafsihi ka lubbuu isaa miidhe ka akkamii? Ka lubbuu isaa miidhe ka waajiba irraa tawbatu dide waajiba dhiisuu irraa. Haram dalaguu irraa yoo tawbatuu baate zaalima jedhama. Taak. Yoonii fi haram dalaguu fi waajiba dhiisuu irraa tawbate iddu jireessa namaa jedhama. Muqtasidi. Yoonii fi sunnaa waajiba akkaan hin dhiifne. Wannummaan an godhu hundi isii right bakka guutuu ta'uu qaba. Haattaa nyaataa dhugaatii hirriba gizee rafu subiif niyatuun qaba. Nyaata gizee nyaadhu ibaada irratti akkaan jabaadhuuf hin nyaadhu. Aadaa ibaadaatti dhiisi. Ibaadaa qalbiin biraa deemuu dhiisi. Waan Rabbiin jibbu dalaguu dhiisi. Wahuma silaa aadumaaf dalagan tanaa'u isii'uu ibaadattiin jijjiiruu barbaadaa yoo kajuu taate. Kun ka macarrashaati jedhama. Saabiqun bil khayraati jedhama. Tawbaa nama akkanaatiin tawbatuu barbaadaa. Tawbaa warra tokkoffaadhaa san. Akkanaatiin qabxii afuriin himimma. Tawbaa akkam tawbattaa? Tawbaa akkanaa. Akkamitti tawbattaa? Waa sadi kaniin khuxbaa duraa irratti hime. Tawbaa nama akkamitti tawbatta? Tawbaa jiruu tiyya taas duraa caaltuun tawbadha boo. Sadarkaa as dura qabduu fi qabeenya as dura qabduu fi jiruu as dura qabdu hunda ta caaltu. Tanaan tawbadha. Akkanaa ee asirra deebiteeti hunda irra deebitee umrii haaraya dhaloota haaraya akka dhalattu umrii haarayatti akka lakkaawwattu. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واخر دعوتي ان الحمد لله رب العالمين. اقم الصلاه. الله أكبر رسول الله قد قامت الصلاة.